Rabbiin akkuma guyyaa iidaa kana itti isiniin gahee walumaanutti nuun gahee nu gammachiisetti addunyattis Rabbi nu haa gammachiisu, aakhiratti illee Rabbiin warra gammadu Rabbi nu haa godhu. Firdoos keessatti warra hojii gammadu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rakkoo, cinqii, hiraar, gadda Rabbi isin irraa qabee Rabbi isin haa gammachiisu. Jireenya keessan hunda keessatti Rabbi isin haa gammachiisu. Jireenya keessan jireenya bareedaa isinii godhee, riskii balloo isiniif kannee, waan isin niyyaa qabdan waan kheyrii hunda Rabbi isiniif kannee, balbala kheyrii hunda isiniif banee, balbala sharrii hunda Rabbi isin irraa cufee Rabbi isin haa gammachiisu. Mana isin galtanitti, bakka isin jirtanitti, nama isin jaalattan hundaa wajjin Rabbi isin haa gammachiisu. Hamtuu Rabbi isin irraa haa qabu. Xiqqeenya Rabbi isin irraa haa qabu. Rabbiin eega isin ol fuudhee isin gad hin deebisin. Rabbiin eega isin ol fuudhee Rabbi isin gad hin deebisin. Eega gatii isini godhee gatii isin hin dhoorkin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa anaa fi isinillee warra du'aa'ii isaanii irraa qeebale Rabbi nu haa godhu. Warra soomana irraa qeebale irraa, warra gartee salaata isaanii, kheyrii isaanii hunda irraa qeebalee, warra ibidda irraa illee bilisoome Rabbi nu haa godhu. Warra gartee hoggaa hunda akkanumatti ciidu Rabbi nu haa godhu. Akkanumas soommanee kanatti warra ciidu Rabbi nu haa godhu. Guyyaa keenya hunda guyyaa gammachuu Rabbi nu haa godhu. Guyyaan keenya hundi guyyaa ciidaa haa ta'u. Guyyaa gammachuudha. Guyyaa keenya hunda, guyyaa nuti keessa jirru hunda Rabbiin guyyaa gammachuu Rabbi nu haa godhu. Mana manatti illee Rabbi isin haa gammachiisu. Hamtuun isin hin arkin, kheyriin isin hin darbin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama hamtuu isin yaadus Rabbi isin irraa haa qabu. Nama karaa jallinaatti isin oofullee Rabbi isin irraa haa qabu. Nama guyyaa kana keessatti illee gartee sharrii share godhullee Rabbi isin irraa haa qabu. Isinillee nama kheyrii share godhu, nama gara Rabbii dhiyaatu Rabbiin walumaanuu nu haa godhu. Nama waan baratellee itti dalagu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walumaanuu nu haa milkeessu. Dhukkubsataallee Rabbi haa fayyisu. Dhabaallee Rabbi itti haa kannu. Hidhaa jirullee Rabbi hidhaa haa baasu. Biyya gartee Filistiinillee Rabbiin isii haa bilisoomsu. Rabbiin isaaniif haa tumsu. Rabbiin bakka hundatti nu hundaa'u Rabbi nu haa gammachiisu. Egaa aamiin aamiin. Wassallallahu wasallam alaa nabiyyinaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin.